جتن أمر قدو بايدين تدر بيفكا بري وما تورمو كنا تنياتي بري وما تورمو تنا كنا تاجر يمر ماكي أولادته سموك إيسه سموك برا دربي بلوني سموك تيني كجيتشون سانانجا مالت نمني أتي كنا غرغرتي أكنا نجمد وأكنا نقول فوفي مدي ولا هو قدي قبضين أيه إيسا لما تامو يعني ماني ندي كده إيسا سنة نرافضو كلان دبي سينا متي ما يعني أرى 2 مليون الله كامي كمان كان درستي si zalalami keessa raafadhu jireenya yaa keessatti kana jechuun gizee rakkadhe sana anas bari gizeen quufee jiru miti gizee mataan kiyyuu agartee isin beektaa akkatti na agarte si galee garuu ammaani gadi ba'ee kolfee tabadhee waan an arga viidiyoo waraabee bakka natti toletti laayifii galee bashaannanee gizee isaati argadhee gizee isaan erga isaan na gammachiisanii erga isaan baay'inaan jedhanii tabadhodhanii jarri kun hojii dhabanii miti makiinaa namoonni ajaajilaan hojjetaman bishaanii miti. Erga isaanuu bahi gammadi taphadhu naan jedhanii yoo nan ba'ee taphadhee kolfee viidiyoo waraabee naman dabbara. Hayyee dhageeffadheen jira amma immoo isaanii wajjin haasofna. Maaltu jira seetan uummata keenya. Baay'izawwee waan ati hubachuu qabdu tokko jireenyuma keessattuu namni namaaf godhe waa namaan hin jiru. Annama waa namaa godhee nama arrabsu hin heddummaatullee takka takkaatu jira. Akkuma akka xaafii akkuma waan takka argitee badaan gaariin akkuma jirutti badaanis numa jira. Kanneen nama arrabsullee numa jira. Kan numaaf qofa nama arrabsuutu jira. Gaafa dabarteefiin arrabsa jee kannuutu jira. Hagaruu sii kannee gammachuu hankee yoomin harka jee gizee hundas jala dhaabbatee sii kannu jira. Istiil ammallee Duubaay deemtee yoo rakkatte nama si gargaaruutu jira jechuudha. Si galee miti. Namni hundi tokkoo miti. Wanti hubachuu ati qabdu dura jechuudha. Isaaniitti dubbachuun duratti ati wanti hubachuu qabdu namni hundi tokkoo miti. Gaafa sii dabartee gaafa ati xurooyite caala gaafa sii dabartee waanyuun heddummaate jechuudha. Gaafa ati xurooyitee deemtu hunda namaa gad jirtaa akkaataan kee hunda nama hundaa gad waan jirtu namni hundinuu siif rifata. Onni irraa sii rifatu jira. Kammoo akkumatti fakkeessuun sii rifatu jira. Gaafa sii dabartee immoo kamtu firaa kamtu wanti addaanuu hin beektu jechuudha. Innaa heddummina isaanii jechuudha. Kasi qeequuti heddummaata. Gaafa sii dabarte waan hubachuu qabdu tokko yoo jiraate jechuudha. Kanaafuu ati immoo deebistee isaaniif deebisuu hin qabdu. Gammachuu kan kee gammadi. Bashannanuu jirtaa bashannani sa'a barbaadetti illee hojii seeni. Kayinaan siin jiru kun siinii jechuudha. Tiyaan immoo uummata keenya Oromoo maaltu jira seetan. Micoota gaafa na bira dhuftu bakka akkanan turre harkitanii turtanii rifeensi si'uu bakka sirreeffannee maali dhiqadhuu tolfadhuu jenneen asumatti hundi keenya waan dandeenyu gargaarreeni akka ilmoo teenyatti ofitti qabne miti erga hundi keessanuu hin beektan. Arramoo dhiqattee tolfattee bireeddee bikka xiqqishoo silaa amma bikka ifii waa qabachuu ofii waa bitachuu ofiin dalagachuu geessetti hamilee isii cabsuu hin qabu. Maaliif jennaan ati har'a qabaachuu kee barte malee boru waan si eeggatu hin jiru jechuudha. Hin beektu jechuudha. Nama meeqaa jira Ameerikatti jireenya bareedaa jiraatanii gaafa maal akka ta'ame hin beekamu Itoophiyaa deebi'anii jiruu namaa gadi bakka rakkoo meeqa keessa hamaraatee jira. Ameerika irraa galee namni Itoophiyaa galee hamaraatu jira jechuudha. Maaliif jennaan rabbiitu beeka waan san akka godhu jechuudha. So namni namaaf hin gammanne namni jireenya namatti hin gammanne yoomillee jireenyi isaa tolaan ta'u qabaattanis waan qabdan hunda rabbiin isin dhabsiisa jechuudha. Isin galee namni namaaf hin gammanne wallaahi billaahi gammachuun harkatu jireenya isaa keessatti inuma gammachuu hin harkatu jechuudha. So jireenya callisimee gista callis. No. Okutaa ka callisi dubbachaan jira. Waan hubachuu qabda wallahi waan arkeef nama hedduu waan arkeef waan arkiteeraa dubbattaa waan arkiteeraa ragaa baata waan ta'eef wallahi jireenya gaarii jiraachuudhaaf maallaqa qabaachuu osoo hin ta'in namaaf gammaduu qabda. Mana viillaa keessa jiraachuu miti jireenya bareedaa jechuun mana viillaa keessa jiraattee doolaara qabaattee jireenya bareedaan jiraattu namaan gammadiin maallaqa yoo qabaannee namaan gammadde riskiin eessaan akka sii dhuftee gammaduun beetu mana kan kee riskii guutu alli kee riskii gabbaatu jaalala bakka rabbiin gaafa nama jaalate namni illee si jaalata jechuudha. So kana hundi harkattanii gaafa namaaf gammaddan
Gaafa namarratti histii yaanne jireenya kan kee qarshiin takkittiin ati qabdu barakaa qabdi jechuudha. Doolaarri ati soddomni qabdu garuu barakaa hin qabdu. Eessa akka seensitu miti. Because kan namaa yoo if wanti goote bareedaa miti. Anamma akka kiyyatiin jiraadha. Akka mataa kiyyatiin deema. Nama tokkoonillee addunyaa kanarratti if madaalu jechuudha. Akka kiyyatti akka maakii tokkotti an warqiidha. Namni tokko nan ga'u jeen jiraadhaan. Atileen akkasi jiraachuu qabda. Hundi keetileen biiftuunilleen jireenya mataa isiitti ani fooqii gubbarran deemaan lafarran deemu jettee yoo kadeemtu taate maashaallah baga rabbisii dabarseettuma laayikii gootee bira dabaruudha. Malee fooqii gubbarraa gabbuu rabbisii haa darbu achirraa si buusu naam jechuun qabduun akka feetii ta'uu qabdi. Gin yoo safuu cabsite yoo amantii namaa xuyite yoo ganda namaa xuyite gorsuu loluurii ni dandeessan. Waan badaa yoo goote waan hin taane yoo goote waan safuu Oromoo keessaa bahe yoo goote itti dubbachuu hin qabdan. Garuu bashannana boqonnaa mataa isii qofa kanama hin geenye yoo adeemtu ta'e kanama hin arrabsine kaashmurii nama hin xuyne yoo ta'e maal isin goote Oromoo dubbachuu hin qabdaniin. Hojii deemi hojjedhuun bareeda waan bareedaa kun amma hojjedhu jechuun keessan akka isin jijjiiramtuu fi hojjedhuuti maallaqa qabadhu jechuun keessan bareedaadha. Kun arrabaa miti. Isinillee hojjette jechuudha. Hojjechuuf deemte miti biiftuu. Nadaga hojjetaa ma hojjechuuf deemte ni hojjetta. Kana waan siin jaaniif warra si jaalatu siin jaa. Deem hojjedhu warra si jaalatu siin jaa. Si ajjeesu baalagee akkana ta'e warri siin joomoo warra si jaalatu miti warra sitti naafuudha. Kanaafuu nama si jaalatu waliin deemuu qabda malee nama sin jaalannee fi nama sin deeggarre nama yoo ati balleessite siin jan gaafa ati gammadde siin jenne waliin adeemsaa qabaachuu hin qabdu. Sigalee gizee hunda ka jiraachuu qabdu yoo nama si jaalatu qofaa fi qofaa waliin deemuu qabda. An nama nan jaalanne takkiin nama nan deeggarre maal godhaa waliin deemaa an nan barbaachisu. Nama na deeggaru baay'eetu jira. Nama na deeggaru waliin fuuldurri kiyya ifatee waliin wal gorsinee yoo feenes walit deebinee akka barbaanne waliin taanee deemnaa jechuudha. Kanaafuu ati namni ati dhaggeeffatu qabdu yoo jiraate nama si jaalatu qofa dhaga'u qabda. Namni si jaalatu siisni gorsa yoo balleessite badii keetirraa if duuba deebii isiin ni jaa. Namni sin jaalanne yoo gizee ati balleessitullee usee si laala jechuudha. Gaafa ati boollabbaa seente immoo sirraa dubbata gabbahee. Akka waan ati siif yaadii sirraa dubbata gaafa ati boolla galte jechuudha. Kanaafuu nama si jaalatu hojii deemi. Duubaayillee dalagaaf deemtee jijjiiramuuf deemtee baankii maqaa keetiin banattee buuka qabattee deemtee hojjattee jijjiiramtee biyya keetii galtee waan hojii takkiin mana ijaarrachuu takkiin hojiilee adda addaa banachuudhaaf jijjiiramuudhaaf deemte malee wat jechuuf hin deemne kana atilleen sammuu keetitti beekuu qabdaa jechuudha. Yoo akkanumattiin haasha galabaa ta'ee jiraadhee ho'eetu ta'e boollatti galta. Ummata nama 2,300 irratti siin jaan akka ilmootiyyaa akka waan foon kiyyarraattiin si laala jechuun si galee waan ati balleessite na aarsaa waan ati sirreessite immoo na gammachiisa. Ummata irratti si jaa yoo akkanumatti akkuma footoo ka'uudhaaf biyyattuu footoo kaatee kofaltee gammaddee zanaa jettee bika bashannanaa meeqa si geesse yaanu hedduu dheeyitee bika bashannanaa hedduu si geesse qoy callisi. Wat achi qeerroo dhiira hojjechi achi yoo kaayitu ta'e booddeen kee bareedaan ta'u. Sigalee waan tokko bareedaan ta'u namni kaayyoo qabu gajjahee jiraata. Kaayyoo qabda gajjattee jiraata jechuudha. Wat yoo itti amma namni ati ganaa xiqqishoodhaa bilchaattuudha nama hedduu si barbaada nama hedduu si harkisa. Saa harkiftu tana ilaalin jechuudha. Ababaa jechuudha gaafa bareedduu nama hundi ni buqqifata laata. Namni hundi ababaa bareedduu tana kadeemu hundi ilaal. Ulaa namaa duraa nama dhoysee abbaa manaa dhookatanii haadha manaa mana jiran dhookatanii ababaa tana buqqisanii qabatanii deeman. Gaafa xoolooydee irra ejjatanii bira dabrallaan hundi irra ejjatee ababaa kaleessa bareedduu achi bira kan namni hundi murate san gaafa xoolooydoo hundi irra darbee deema jechuudha. Akkas akka hin taane jechuudha. Ati amma sa'aan ati jirtu ababaa bareedduu kan namni hundi jaalatu kan namni hundi footoo waliin koo barbaadu kan namni hundi luqqisachuu barbaadu keessatti sa'a kanammoo ati maal ta'uu qabda aylii qabaachuu qabda. Gajjee
hojjedhu jijjiirami waan ati barbaadde hundi sa'a ati barbaaddetti ni taati. Waan ati barbaadde hundi taati. Tanammoo waan maakii si jette qabadhu. Sigalee koofli namni dhiira hojii taphate koofleef waa ta'a miti. Taphadhu koofli gin waan ansin jeen hin raanfatin. Akka abaa xolooyduu hin ta'in. Kanuma bakka. Yaa. Ayyee maakila abduun nu ala jira. Tokkoffaan hojii maaf akkasii jedhee beektaa inni anaafama kana akka abbaa dhoolitti nama laaluudhaan ol galchitoo kasaan isa wajjin haasofte inni illee sitti himuu hin danda'a jechuudha. Asitti ol galchi Abdullahi an jedhu animation kanaan godhe ol galchi. Lubbuufi waan namni natti himu tokko illee hin jiru. Bakka ati nama if dandeessuudha. Anammoo amma siin jeef namni akkasitti hin dubbanneef si himu jira. Amma koobatti si gorsu wallaaleeti miti. Koobatti gizee hunda si gorsanii beekta. Koobatti waa hedduu si himaa oola. Gizee hunda sitti hima gin arra waan asirra si himeef namni hundillee kana booda akkasitti hin dubbanneef. Akkasiin arrabsineef. Nam tokko xabaqaa sirraa ta'e sirraa dubbachuun qabu. Isiin nama gaarii, isiin nama akkas jechuun qabu. Ati of taatee jiraachuu qabda. Dubartii cimtuu ta'uu qabda. Dhumatti bashannani taphadhu koofalii viidiyoo dalage akka barbaadde ta'e garuu kaayyoo kee hin dagatin. No maafi ani kaayyoo kee amma jeemuun kan arraa miti in beektaa ati anifati arraa wajjin haasa'uu hin jamarre sa'a dheeraadhaaf wajjin haasa'uu nama wajjin haasa'aa turreedha beeyas. Kana dura jechuudha. Garuu kaayyoo kiyya amma jeemin irraafadhu. Ani abdoof galchi anasiin jedheef maal fakka ta'e beektaa? Yoon ba'ullee isaa faana, yoon galullee isaa faana. Jechuun inni illee sitti himuu hin danda'a. Ani gawaxxii waa dammoo namarraa waan Biifii waan asiin jessi galaan jiru. Naagalee? Maamii dhagaye. Gizee baatu isa faana bahu, gizee galtu isa faana galuu sirra hin jiraatu bar. Dubartii cimtuun abbaan fedhe isii tuquu hin danda'u. Dubartii cimtuu wanti hundi galee fi bilchaatu taate maaንም ምንም ቢሆን ከምንም ቢመጣ ሊነካትም ሊተናከላትም አይችልም። ሲገሌ ካሽለቢው ማንም ያከ ፈደ ጎደ መሌ ሲገሌ ሚቲ ነማ ሀየም ሲፈቴ ገበው ነማ ሀየ ኦሶ ወንቲ ጎቴ ገሉ ስረንጅራቱ ዱባይ ዲምቴ ቦርሳ ጋበ ቀበቴ ዲምቱ ኮባኸን ጌ ጠያረ ሴንቴ ሞ ነማ ወሊን ጠያረ ሴንቴ Gaafa ne bakka hin jiru ka'uu kophaa kiyyaan deemu. Miti kophaa kee manaa baatee uffata kan kee qabattee qabaate kophaa keeti. So nama hayyamsiisuun sirra hin jiraatu. An amma kophaan jiraadha. Waggaa meeqan biyya kana jiraadha. Jecha of kabajee ofiif haadhaaf abbaa ta'ee ofiif gorsee ofii wanti naa ta'u bikka naa maluun hin dhaabbadha. Bikka kabajaa kiyya bikka na kabachiisiisuun hin dhaabbadha. Bikka naa immoo keessi kiyya natti hin tolle hin dhaabbadhu jechuudha. Naman hayyamsiifadhu hin jiru naman itti gaawwanni jiru hin jiru jechuudha. Gaa'osoon heermuun turan siin jechuun jira asii beekte. Kanaafuu nama hayyamsiisuun sirra hin jiraatu. Ofiin beektee waa hunda kana booda jireenya kan kee ana hayyamsiisuun qabdu maakii akkas ta'uun qaba jechuun qabdu. Kana booda jireenya kan kee waan sii ta'u siitu beekaa. Garuu ati amma isaa kanatti ababaa bareedduudha. Ababaa xoolooyde akka hin taane. Ababaan yoo namni hundi gizee bishaan itti naqee ofii kunuunsee babbareedde. Guddachaa deemti. Yoo jalaa muranii immoo xoolooydee caccabxee deemte jechuudha. Ofii akkuma nama ganama ilillitti bishaan naqee ililli kunuunsu sanitti of kunuunstee of eeguun si qabatti jechuu barbaadeeti. Sigalee akkasi. Bakka zanaa fataa jeyaati shi lubbuu. Arra nan jedha maal nan jedha dhugaa ganaa zanaa jedha ganaa guys ittuma fufa ganaa in hojjennaa videos wanni duubatti nu deebisu hin jiru as immoo dhugaa rabbii nama bakka mana ayyaantummaa qabu tokko hin jiranna kana jechuun Oromoon dhugaa akkana nama jaalatee akkana nama kabajee mana isaatti nama galchu yoo jiraate barsantii 100 keessaa barsantii 50 ta'uu hin beektu sinis baay'ee wal miidhuu wal boochisuu waan akkasiiti mana kana garuu maakii isa dhugaa dubbannoo ta'e laa ijoollee baay'ee jira bargixi kaameraa yoon itti qaashin qabeen dabbara laa baay'eetu jira isaan kun hundumtuu aninni fide ijoollee hojjechiisuudhaaf galu laa mana madaamii ijoollee galanidha garuu amma mana madaamii galanitti akka maartii isaanitti kanas jiraatan sigale akka ana bichaa miti ani waan miidiyaa irratti beekamtuu ta'eef waadamoo waan intala famasii ta'e odoon ta'in
hundumtuu ija tokkoon kan laallamuudha manni kun. Si galee innaa inni moojii akkanaa kana qabaa yoo ol ba'ee beeskifate dasnaidha. Malatee beeskifatee nama akkana kana waan qabdu ogummaa qabdu hundaan odoo guddistee sittiin taan jedhu. Jechuun nama fidaa. Nama fidaa ol ba'ee too inni Lubbuyee waan siin galee jira bara ijoolleedha bara micoontu ijoollee namni gisee nama fidu asirra been beeksifatu bara akkanatti nama fidaa akkasi nama fidaa jaaniin beeksifatan bara. Maakii inta bar biiroo guddaa qabu bar jechuun gaafa siin jedhu kana dura mana Habiibatitti yoo yaadatte ijoolleen 16 rakkatanii turan haadha manaa isaati kaffidee asitti hojii kenneef. Beeku namoonni baay'een akka isaan hojii kana hojjetan gaafa siin jedhu ijoolleen karaa onlaayinii dhufan baay'ee jiru. Sanaaf asiin jedhe. Biiroo qabanii? Biiroo guddaa qabu, hayyama mataa isaanii danda'e qabu. Karaa onlaayiniitis hin hojjetu, karaa lafaatis. Inni turan hin beeksifadha siin jee? Micoon kaleessoo bidheen gaddoo beeksisaa turte biiroo isaanii. Inni siin jee akkamatti beektee beeksisa bara inni siin jee beeksisa bara maallaqaan beeksisa namni ni beektaa miti akkasi jechuun inni amma ni beeksifadha mana maakii giseen seenee naafi mii siin jee jira ammoo usteetuma beeksisuuf jette fedhiin naa kan kee ni beeksisnaaf yoo beeksisiif jette rakkoon hin jiru. No tokkoffaani nama baqqaa jechuun aarsaa guddaa nama kaffaleedha akka asirra ba'ee galateeffannullee ni barbaada. Lammata immoo yoo barbaade hojii kana hin beeksifata yoo barbaade immoo hin dhiisa jechuudha. Dura fedhinnaa isaa gaafattee jechuu fedheeti bara amma jechuun namni tokko waan akkanaa beeksifachuullee kan barbaanne jira namni biiroo isaa warri Duubaayiin beekaa akkanumatti keessaa warra daddalaguutu jira beektee dalagaa akkanaa yaa gaayis nasirree isaa yoo balleesse namni amma waa hedduu hojjetu kuni waan akkanaa hojjetu seera qabeessas ta'ee seera qabeessa ta'uu baatus akkanatti bahanii akkanatti finnaa akkas boona akkasiin galchinaa warra ja'u nagarree beektee irra hedduu. Namni namumarraa walitti himee biiroo walitti himee abaluu na fide jeetuma namni wal geessa yoo garuu ka beeksifachuu fedhetee haaseenuu jechuu fedheti. Inoo maakii na galchisiin jedha galchiituma gaafadhu maaksha. Yaa biftu namaa walitti nannaqiin gaaya. Hara naquun qabu galchi rakkoon qabu. Eenyu maqaan? Koi meeshin an godha koi. Ananan meeshin godhu laali maqaas naan qabamu maaki. Koi meeshin. Lakkoofsa tokko barreeffadhaa meeshin asin godha. Alhamdulillah barakaatu. Akkam jirta? Akkam nagaa fayyaadha. Baay'ee badde yaadamte iyyuu bara. Bishoo miidiyaarra jiru dhiyeenya kana. Nagaan? Baga nagaan dhufte akkamiree? Wallaahi jirra. Asii aadadde amma dura mana kiyya dhuftee ture dubbii wayiirra jiru. Akkam nagaami? Nagaa baga gammadde mucaan teetillee kun dhufte nu bira geette. Atillee hedduu galatoomi galata qabdaa. Galatoomi wanta dhageen jira. Homaa miti waajibuma kiyya godhe wanti addaa wanti an godhan jirtu. Galatoomi dhugu. Wanti jechuu barbaadu waa baay'ee gorsaan jirtaan dhageeffadhaa namni nama jaallatu bakka waan namaa qabuuf waan baay'ee haasa'a. Anillee ammoo keessummaadhuma jechaadhumaaf malee gorsuullee waan tokko tartiiba godhuunis narraa hin eegama akka nama biyya beekuutti akka namni keessummaan itti dhufteetti beekumaan callisee beeyta. Xiqqoo ammas haarawaati haala laaltu. Haarawa xiqqashuma fatama haa jettuuf malee namni ammoo namni kun haa beekuufi hin barbaada beeyta namni kaleessallee xiqqashoo mana biiftuutti seenee wanta akka dubbadhee ture wanta dubbadhee ture maa inni yoo jette namni kenna waliin waanyina namni kenna ka beekus akkuma beekumsi isaatti kan beeynes akkuma wallaaluma isaatti yoo dandeettan harkaa walii waa godhu kiisii walii waa godhu afaanii walii waa godhu karama hundaan kara dandeettanii wal yoo kana hin dandeenye biyaansi waliin waanyina argitee waliin xiqqeessina namni kenna maal rakkoo qaba. Saba biraatiifuu ta'aa jirraa miti nuti. Sabni keenya sabni bal'aan kun. Alhamdulillah Oromoon keenya ammoo nuu tartee jennaan bara kana mataa ol qabannee argite akka barbaanne haasofnee bakka barbaachisaa itti argamne jechuun keenya kuni kanarra
rabbi rahmata baay'ee qaba garuu kanarrallee waan gaarii waan kana caalu sin eeyna garuu waa baay'ee rabbiin nu taheera alhamdulillah galanni isaan badin gammachuu irra jira karaa kan kootiin karaa hundaanuu jechuudha. Akkasuma ammoo walii haa gammannuudha. Mucaan tuni kaleessas achi turte har'as as dhufte kaleessas sabuma ofii wajjin turte har'as sabuma ofii wajjin jirti. Kan ijoollee mucaa hamma kanaa geessuun qaban biyyaas jechuudha. Asii ijoolleen qaban. Mucaa yoo tan gaafa laalutti innoo mucaa dhuma kun koonatti fakkaatti waan si ajaa'ibsiisu. Argite wanti an amma calle jedheefis keessummaadha biyyaafis haarawaadha haadha manaa kootii wajjin gadi babbahaa jirti qilleensa fudhachuudhaaf. Argite isiidha waa godhuus nama dadhabus miti. Garuu ammoo ijoolleen keenya kanas keessa jiranii anarra dabarfatanii akkana siigoonaa jedhaniini waa gaggaafatanii jennaan deebii gahaa waan deebiftan itti fakkaatan ittiin haasa'e waan akkana jedhiini jedhees miti. Garuu nama na fideetu jira nama laaftinnatii kan koo fudhatetu jira isa gaafadhaa jette kana jechuun baay'ee bilchina sammuu isii agarsiisa kun. Biyyi kun ammoo siistamni isaa siistama mataa ofii gahee qaba. Lamsaale gaafa akkana siin jennu namni tokko viizitiin seenuu danda'a. Viizaa oppoleemattiitiin seenuu danda'a jechuudha. Yoo viizitiin seenesi yookaan kan ji'a tokkootiin seenaa yookaan kan ji'a lamaatiin seena. Yeroo saniin booda namni tokko yuunivarsiitii keessa seenaa jechuudha. Saniin duratti rakkoo waraqata kanaa osoo irratti hin uumamin duratti namni kuni haala waraqaa jireenya ofii biyya kana keessatti sirreeffachuu danda'a. Akkasis ta'uudha kan qabu. Garuu mucaan isiin kuni waraqaa akkamiitiin akka biyya kana seenteen beekanii akkanumatti ka'aniituma kana siigoona kana ta'ina jechuun sila anaan mari'atanii osoo jedhanii baay'ee dasna jedha. Anammas har'as wanti biiftuudha waadaa galu tokkumaa inni beektaa. Yoo namni isiidha waan an godhuufirra wanti isiidha godhu namni yoo jiraate jedhe sa'aatii ammaa kanatti qabee namni sun naa dubbisu biyya kana keessatti. Anamma mallaqa itti baasee waan godhuu qabu godhee duukaa haasahee yeroo kan koo kenneefi alhamdulillahi rabbiin garan isaan badini as geetteetti baay'een gammade. Okay. Har'as ta'ee jennaan namni biiftuudha waan tokko waan ati goote kana caalaa hin goonaaf mucaa isii kana guddinna isii barbaanna. Okay, lawxii isii barbaanna yoo namni gara 200,000 wahii baase sumuni tokko biiftuurraan barbaadu yookaan nama sanirraa isin barbaadu.